Buruun jira. Ani wajjin deemee nan deema mootummaa jiniin shanee balleessuudhaaf. Shanee balleessu yeroo baay'een isaan gaafadhee na didan. Naa kennaa bakka wayii akkan hoogganu. Leenjii waraanaa qabda? Akkan hoogganu naa kennaa na didan. Shanee balleessuudha buruu batiin jiruun. Beeka akka obboleessa koo ta'e. Ankaraarra badee kun immoo badeera bakka. Ankaraarra badee badeera. Amma danda'amti namicha kana karaatti deemuutu yaalama yoo dide rukutamacha. Amma yoo mitaadhaaf abbaa isaa gubuu hin danda'u namichi kun. Namni karaa deemuu hin qabu. Biyyi kun illee tureeni amma biyyi kun magaalaa kanatti nagaa qaba. Magaalaa kun abbaan barbaade akka barbaade laphee isaa dhiibee deemuu hin danda'a. Ishuma kanatti nagaa qaba. Baadiyyaa sammee namni harka duwwaa nama deemee awwaallatee galuu hin danda'u firasa. Boo'icha dhaquu hin danda'u. Kun as kiiloomeetira 100 safa goomaa hin deemee iddoo kanatti nama hin qabu. Warra du'aa baasiidhaan fudhatanii cobii bakki jedhamu jira jalloo keessa. Baasii sadiin hunda guurratanii gammoojjiitti badanii waggaa 3 dura. Uummata boo'icha deemu Finfinneetti namni isaan baqatee tasitti dhufee du'e. Nama guddaa waan ta'eef namni kun akkamitti dhiibna jedhanitti boo'icha dhufan. Waggaa sana dhufan karaa Allayyaa. Isa kana jechaadha amma namni Oromoo dhattee kun kaayyoo maalii qabayyuu? Kaayyoo yaada keenya iyyuu miti. Ilaalcha Oromoo iyyuu hin qabnu.